Osoo kee haali shichee. Busy dha har'a na waliin haarasoo yeroo hin qabdu dhiifama naa godhaa isin irralle. Innaa maali jirta? Mee asiqii haasa'ii weezaroo weezaroo Arafaat weezaroo madaam. Asii kun affeetisu bareedaa. Waan inni argaa kan keenya misirraa fi adda asoo. Yaa? Har'a. Madaam mee xiqqoo as siqaa isin argaatti illee hin jirru. Maali? Lubbiyyee mee xiqqoo as siqaa. Hoggaanaan inni dhaga'ama asteeleen kayya. Mana kaan jirti nu dhageessu. Maali? Innaa hoggaanaan argaa kee hin fadhu siin jee ni aarti wallaahi maaliif akka hin beeku. Ha? Maa? Kana. Wallahi sodomeessii faana si hojii asoo jira malee akka itti na jibbisiistu silaa ifaa garte. Eh? Ani moo maal si godhee si jibbisiisa lubbiyyee? Waan hin godhin qabda. Asiqii taa'imi asiqii taa'imi olaa qaban bukoo. Keekii itti daadhaa. Eh? Sharaabii itti daadhaa muuzii nyaadhaa. Madaamii manaa ati keessummaadhaan kalee dhufte. Keessummaa. Ani moo. Ani Eh, ati bareedaa kiyya nan beektu waa'ee nan naa garte malee miidiyaan na beekta malee ani natti kiyya nama natti dhiyaate gaafa. Akkoo ati keessummaadha maa sharaaba ajajadhaa muuzii nyaadhaa maa jettaan manni isaaniiti isaan nyaatanii. Jechuun nama natti dhiyaate gaafatu jiru miidiyaan na beekta malee ani arafaatti fa'uu hojii nan bayu ammallee gana nama nama tokko beektaa gisumatti dhiyaatte beektaa jira. Amma koo fadii ta'uu kee malee maali natti keessiin beekaa hin beeku. Nan beeku. Waan itti taate beekaa. Har'a wallaaltee immoo dubaa keenya. Innaa gaafa mana tokko jirullee walitti dhiyaanne akkasuma wal barra namni akkasuma sii qaba. Okay. Mee xiqqoo akkana siqi miidiyaa asiqi asiqi lubbuyyee asiqi. Halluu biyyoon an jette liibii kana cufeetiin irraa ba'a. Har'a harakaa ta'uu deecee. Arafaat Toofiq asiqi mee obboleetti. Harakaata fidde har'a. Arafaat Toofiq. Arafaat asiqi taa'i. Nyaata muuzii. La asiqi taa'i gaa walaa qabaynu. Nyaata siin inni obboleessa. Walaa qabaynu asiqi taa'i. Ha? Natti tolte kana ciisuun fara. Lubbiyeen didde lakki. Lubbiyeen Baay'ee didde. bakka ishee keekii illee. Irraa yaadda. Ha? Irraa boo yaadda. Ee keekii illee murree baga gammaddellee siin jenne yoo mudannoo kee isa kaleessaa natti himte jechaaf waa sila si dhaga'u. Bareedaa fi. Ha? Ha? Kana godhu xiqqasha faamilii kiyya kanatti hojii kofalee wayiitti dhaammadhee ergaa wayii irraa boo yaadda. Mana gadhiis yaa godhu. Har'a fakkaatu baatte. Ati Oromoon akkana jaallattu Oromoon agarree. Wayne faxaari bannaatish. Lakki lubbiyyee na guutesse. Lakki na guutesse. Walaayi obbo fidiriif hin dalagu jechuun haragee maal ta'ee hin dadhabdaa. Innaa ani xiqqasha ture. Gastii kiyyaan malichaa dhufan. Mee amma xiqqishuu waan ani siin jedhu dhageesse. Ani kaa gammachuu keessi hin qoodamuu dhufeemi. Luka Ani illee gammachuma keetii fi gilaasaa kana seenee jechuudha. Luka kee luka kee saba maan nash lubbuyyee miidiyaa namas yaadu luka kee kee akkanasis walisis. Goobasiis. Uummata kanan beektu, uummata ajandaa, warra ajandaan beektuuti, warra miidiyaa, warra afuuftuu waa gochuu hin dandeenye, haasaa qofaa waa nama gochuu danda'aniin beektami baay'ina jira. Ee, bakka goobas warra baay'ina jaraatiin qofa, afaaniin qofa si cabsuudhaaf qofa waan badaa sirratti barbaadaniin Amma beektu. salaam alaikum. Amma maal israa jibba beektaa? Wallahi fati. Akka mana jibbi maal israa jibba beektaa? Just ani tola bititee ni hin beeku. Wanti kanaa 100 kira deebisee dubbattuuf hin jirtu. Maal maal? Maal? خلاص keekiin ga'e haadhatu. Yaa jaan jinni jaan keessi. Inni bara ammaas biratti nan dhageeffatta rakkoon kan kee. An obboleetti kiyya. Ee, garagalu jira. Fatishaadha ari'aadha rabbi. Guduma goote Fatishaa. Ana xaabiyaa galaaqale. Koo muzi. Ma. Dhiisa. Ay, dhiisa. Anaatu fuudhe. Ani amala kiyyarraa maal jibba beektaa? Nama akka lalaaluun hin jibba. Bareessa ana bareetti naa gammadu qabda. Wanbarii miidhachi hayi bakka kana saba saqalee jiraachuun qaba. Fayyaa jaaniin qaba. Maal hin darbu. Har'a ammaan taa'etti kaaftee Dura dalagaa, dura dalagaa. Wallahi ni naraa. Maaliif wanta miti? Rahima dalagattee dhabaattee wanta wanta mirqanyaa keerima namaa yaada qabsaan deemina, falfaluma man deemina, dura dalagadhu, dura maali siinuu ni beekte akka itti dalagattu si dalagsiisuu nama danda'u bukoo. Sila maal haasaa jirtu? Jala filtanii barreessinaa, please. Deemaas yoo waan hin tolle explore godha deema. Jireenya ofii sirreeffachuu hin dandeenye ofii keessanii kan namaa naman ajajina. Waa wayii bakka baaluu waa wayii gochuu hin dandeenyetti ilma namaatiin dhiibbaa irra geessina. Dhiibbaa silaa wal cabsuudhaaf lakkoofsa tokko, wal dhiibuudhaaf lakkoofsa tokko, maqaa waliin baasuuf lakkoofsa tokko, walii waa jechuudhaaf number one, wal diqqeessuurra number one. Salaam alaikum. Amala akkanaa kana dhiisame, nama cabsuu dhiisame. Hoo dandeettan nama tokko gochaan yoo dadhabdan jechaan support godha. Jechaan support yoo godhuu dadhabdan afaan keessan dhuga. Kuni afaan qulqulluu dubbachuun sadaqaadha. Kana Fati waan salaam alaikum. Walaa qaban sinaasaan wal dhageenna dhageessanii. Isaan qaala jaasoo maal obboleessa gaddara nuti gammachuu irra jirra. Hafadee hafadee jiru fedhe adiisu. Ifama andiqoo miira shalam na gooti beektaa wanta akka Dalagaa qabdu godhe. Oromoon maal jette beektaa? Wallah. Dalagaa hin qabne wii. Namni dalagaa hin qabne xaafii ganna kennu bu'aa. Dumash. Dumash. Hin Dumash. Wallahi kan akkanni maal akkanaan beeku. Hi. Hi. Oh, Abdi. Abdi. Oh, Abdi. Beektaa? Nabeeta. Abdi keekii si kannu. Nabeeta, nabeeta. Yaa si beeka Abdi culullee. Mee wallahi si beekee. Eh? Lamaa si wallaal. Jechuun ani waan na dagatte si haban. Keekii si kennu gaata. Abdi culullee hoo. Waa galatoomi, galatoomi. Thank you. Galata irraa fi Abdii culullee obboleessa kiyya qaali jireenya kiyya gurguraaf ture ta'e. Abshir, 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 abshir. Saaballee aduu. Fataa jedhe, fataa jedhe, dhugi, dhugi. Dubaay eessa jirta? Naannoo Burj Khalifaatti dhiyoo jirta? Shaarjaa jirti, Shaarjaa. Shaarjaa jiraa barti? Shaarjaanis. Kana oofti. Qe'ee keessani Shaarjaa. Mee Mariyamoo? Qe'ee keessani xaabiyaan qalaxalee. Mariyam baa. Maati Abdii? Meeti Mariyam? Hin dhufte. Atee hojii mana jirti. Ha? Tun qoriin maal qabdi? Qorii moo? Qoriin maal qaba? Maali sila kun ani hin beeku bar. Maaloo keekatti guuraa oolan giftoo si ga'e. Coon kee kamaatti guuraa ooltu kan. Aboo nutti hin booniin gaadha. Dumaashi wallahi nu kursii nutti kursii nutti hin zoorsin inshallah taayi qajeeli gad. Abdi. Kana oo kursii zoorsin qajeeli la taayi si maal nutti boonta san? Abdi. Har'a gudii midda biyyatti. Wallahi. Kazongo. Kasongo arabannaati nutti hin boonin koo isin mee taayi maa maash karakkarta kursii. Abdi walaa kabaju. Dumaashi tokko biratti maqaan na yaamin. Fataa jettu. An dumaashi keeti. Maal nutti duuba maa harkaa nurra gooti. Haa gootu fataa jettu. Fataa jedheeti. Eta abbaatu. Kursi kursiin zoorsa. Yoo kursiin keenyaa si mataa. Oo. Azuuz. Barbeeku Wayii bara. sii meeqa? Kaliti jee Azuuz. Mee naa himu dumaashi mudannoo maa mee maa waa wayii ni taati mee. Kalaas Waan takka wanti wayii hin jirtu. iji si kaliti naa ta'e. Siin waan takka wanti wayii hin jirtu. Mee wallahi. Fatiin haa dhungatu mee? Kana ooftu maal dhungadha? Akkasii. Maaliif dhungadha? Walaa Kanas kabajnu. dhungadhu. Hin dhungadhu. Walaa kabajnu. Walaa kabaju dumaashi. Miidiyaarra jirtu. Jechuun akka obbolummaa ziyaaraa ni jiraami waan hedduu naaf taate waan hedduu naaf goote. Walaa kabajnu. Ahaa wayii irraanfadhee galta. Wayiin isinii meeqa? Nuun himin. Gisee bar na dura waddoyti. Njaa. Fataa jedhe fataa jedhe fataa jedhe politiko. Salaanni kee? Wayiin isinii mee salaataan eegalu. Salaanni kan qabu. Wallahi salaata. Salaanni nan kee bakka ani amula dhima. Keeka sila hunduma nyaattee fixxee. Ajaa'iba beekti.